Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoonni YouTube chaanaala Abdii Harar hunda keessan akkam jirtu? Nagaa fayyaa keessan? Ani nagaa kooti. Egaa har'aan tana obbo Khadiir ilma hubbannaatiin nuu fide. Obbo Khadiir ilma hubbannaa baay'ee tokko nu bashannansiisa, baay'ee tokko nu kofalchiisa. Obbo Jaarsi Naayii fi Gartuu nama jabaadhaan qabadhee isiniif fide har'aan tana. Egaa Khadiir kan nu bashannansiisu ta'a. Warri YouTube chaanaala kanaaf haaraa taatan like, subscribe gochuudhaan maatii keenyatti dabalamaadha. Kottaa nu wajjin bashannanaadhaan isiniin ja'a. Hamma dhuma qophii keenyaatti akka nu hordoftan abdiidhaan isinirraa qaba. Obbo Khadiir ilma hubbannaa, akkam jirta? Nagaa fayyaa keetii? Mee itti nuuf ofi. Horii warra soddaa kiyyaa kun assalaamu alaikum isiniin ja'a. Warra biyya alaa jirtan salaam. Warri biyya alaa jiru salaam. Hello. Salaam, kottu. Egaa hordoftoota keenya, loon warra soddaa Khadiir ilma hubbannaa guutumaan guutuu gaafa ati dhaqxe salaamtaadha si gaafatan. Loon soddaa Khadiir ilma hubbannaa afaan Oromooti si wajjin haasa'an, garuu salaamtaadhaas si gaafachuu nin beekan. Loon soddaa Khadiir ilma hubbannaa afaan si wajjin waliif tartiibaan galan jechuudha. Afaaniin haasawu. Salaamtaas nama gaafachuu seeraadhaan danda'a. Loon kun eessatti argama kan jedhu mee Khadiir irraa dhageenya jechuudha. Warri soddaa isaa eessa kan jedhu afaan isaarraa dhageenya. Dhageeffa. Adde. Loon soddaa warra Khadiir ilma hubbannaa hala hojjaanii silkiidhaan namaa wajjin haasa'uudhaan ni beekan. Biyya alaatti dawwalanii haasa'uudhaas ni danda'an. Nama biyya alaa irraa dawwalees jalaa kaasuu danda'an. Namni kun biyya keessa jira moo biyya alaa jira jechuu nin beekan jechuudha. Hooka akkanatti hin booniniiti. Loo warri soddaa Khadiir baay'ee tokko bobboonan. Nyaata ka isaaniif ta'u keessa deemanii nyaatan jechuudha. Innaa boona keessa gaafa ati salaamtaa gaafatte salaamtaa siif hin dhiyeessan loon kun. Yoo ofii isaaniitti salaamtaa si gaafatan malee salaamu alaikum siin hin jedhan innaa boona keessa kutee jechuudha. Baay'ee tokko bobboonan. Loon soddaa Khadiir. Hedduu tokko bobboonan. Mee gaangee fi fardi faanoo ni boona immoo afaan kana ni beekanii kan jedhu isarraa dhageenya. Haa. Kunoo salaam isiniin jaala. Ta'itii deebisiif takka. Eeywaa, haala kanaan walirraa hubatuu jechuudha. Khadiir ilma hubbannaa ji'a 3 keessatti afaan loon warra soddaa isaa seeraadhaan baratee waliif galaanii jiraa jechuudha. Seeraadhaan Khadiiris baratanii jiran loon kun. Maaliif? Afaan Oromootiin, afaan Oromoo waan haasa'aniif waliif galan jechuudha. Khadiir ammaan tana afaan loon sanii guutumaan guutuu fahamee jira. Walirraa hubatu, walirraa beeku. Khadiir kun soddaa isaanii ta'uudhaas itti himamee jira, ni beekan jechuudha. Innaa kabajaa isaa baga nagayaadhaan dhuftee, haa baga nagayaadhaan dhuftee jaaniin loon kun. Mee Khadiir itti nu geessitee namallee. Digame digame. Ni beekan. Argitan, Kadiiris seeraadhaan wajjin haasa'uu danda'a afaan kana. Maaliif? Waan beekuuf. Warahmatullahi wabarakatuh. Har'a ooyiruu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Khadiir, har'a ooyiruu eenyu keessa jirta? Mee nuuf adda baasi. Warra Arsii soddaadha jirta na fakkaate, soddaan kee immoo Arsiidha jechaa jirta. Mee adda nuu baasi, har'a ooyiruu eenyu keessa jirta isaa tana? Soddaa warra soddaa jirra. Ooyiruu jechaadha. Ooyiruu jechuun ni beektanii. Ooyiruu jechuun bakka maasaa irraa baafatan, bakka qamadii. Amma wanni ani irra taa'u jiru kun nu achi qabe. Garbuu, garbuu moo qamadiidha? Maaliif garuu? Garbuudha jaama. Garbuu akkanatti gaa qotanii waa hunda irra oofanii amma oomishatanii galfatanii jira yeroon bona. Amma yeroon bona guutumaan guutuu oomisha alarraa galfatanii jiran mana jechuudha. Bakka isaan irraa oomisha galchan san taa'ee nutti argisiisaa jira obbo Khadiir. Guddaa takka galatoom, itti fufi mee Khadiir. Kana gaa immoo wanni ajaa'iba natti ta'e maali beektanii? Lafti warra Arsii tun maashaallah tabaarakallah baay'ee diriirtuudha. Lafti warra Arsii tun baay'ee takka diriirtuudha. Baay'ee tokko ija namaatti tolti. Baay'ee tokko bareeddi. Ijumaan laaluudhaaf hedduu takka nama hawwatti lafti warra soddaa Khadiir. Baay'ee takka bareedduudha. Hedduu takka jechuudha. Ijaan akkana laaluudhaaf keessa gattaa'uudhaaf osoo waa lafan kaanii lafuma sanirra gattaanii taa'uudhaaf hedduu takka namatti tolti jechuudha. Uumamaan. Lafa nama hawwattu. Amma eessarraa dheeraarraa kaasee, lafa biyya dheeraa jedhamturraa kaasee Itayyaa keessa taree gara Qarsaatii fi gara Muneessaa of cinatti dhiisee gaafan hanga. Saguree dhufu lafa diriirtuun arge. Maasha Allah. Laala amma dheeraarraa kee saqureedhaan keessa ba'ee jechuudha. Itayyaadhaan keessa ba'ee gaara gamaa gamana dhiisee lafa baay'ee tokko bal'aadhaa fi lafa akkasii takka argeen beeku Khadiir waan ta'eef lafa addaatti achi ba'e jechuudha. Gaafa itti achi ba'u baay'ee tokko itti tolte. Itti oofme Khadiir. Rabbiin barakaa keessaa kaa'uuf Rabbi keessatti haa dhiisu. Garuu wanni ajaa'iba natti ta'e lafa kaaree maali, lafa guddoo takka namni tokko gaafa qabaate, dhiroo inni kun obboleessa isaatiif ni qoodamu, ofuma isaatiif qabaa nama jechisiisa beektanii. Amma kara shirkaa san akka odeeffadhetti gara shirkaa gaara soottu akka Harargeetti shirkaan Harargee akka Harargee. Laala amma sharikaan kuni akka Harargeeti jechuudha. Maaliif akka isiniif galu, hordoftoota kiyya? Lafti sharikaa yaamu Arsii keessa akka Harargeeti. Gaarran qaba jechuudha. Isiniif galee akka Khadiir laalee nuuf hime jechuudha. Maaliif isinis akka isiniif galu? Sharikaadhaa fi Harargeen tokko gaarreniif waan akka mukaatu irra dhadhaabbata. Kanaafuu ilaalinsa ijaatti baay'ee tokko jechuudha. Akka suqqaree kanafatti hin tolan. Akka suqqaree kanafatti irra taa'u hin ta'u jechuudha. Afaan loon achiitis afaan Oromoo hin haasan. Akka Harargeetti afaan loonii haasa'an malee. Itti ofa Khadiir. Geete gaara qabdi akkana gote keessa jaan. Itayyalleen akkaman lafa diriirtuudha. Boqqoojilleen lafa diriirtuudha jaan. Xiijoolleen ammas maali ishee digalulleen gaara qabdi jaan. Akkan dhageetti digaluu Arsii karaa gartee warra soddaatii achi gara sanillee hima jiranii achi akkan dhageetti kasanii jaa. Garuu saguree, itayya, boqqoojii kana akka argetti Arsii lixaa immoo nagarre. Nagarree. Arsii lixaa wanni Khadiir hamma ammaatti hin dhaqiniif, hamma ammaa wanni hin daawwatiniif jechuudha. Meeshaa of jalaa waan dagateef meeshaan sun hanqa isa bira qaqqabu maaliif meeshaa taa'ee jechuudha ittiin waraabee bifa bareedaadhaan lafa bareedduu lafa magariisa kana ittiin uummata isaa biraan gahu waaniif isa bira hin jirreef hamma ammaatti jechuudha Arsii wannaa san hin dhaqin jechuudha. Garuu fuula duraadhaaf nin dhaqa. Itti ofe. Gara ammallee deebii Baale Roobeelleen haga diriirtullee ta'u hagi gaara qabu hin jira jedhanii gaarallee hundummaatti. Amma asirraa Asallaan Cilaaloo qabdii, gaara guddaan isii Cilaalo. Kaani ammoo lafti diriirtuun asii haga gaara tokkoo fi gaara jidduutti lafuma diriirtuu jira jechaadha. Maashaallah tabaarakallaahi, egaa kana fakkaataa warri gartee biyya tanarraa. Maashaa Allah, Rabbi lafa Arsii jechuudha barakaa ammallee keessaa haa kaa'u jechuudha. Baay'ee tokko namatti tola, baay'ee takka namatti hawwata. An lafa akkasii takka argee hin beeku bakka. Ittoo. Wanti jettan ofitti wallaaltan malee amma akka maatiin keessan godhu kanatti isin osoo birrii guddaa itti baaftan, amma maatiin birrii ittiin baasu jechuun qotee bulaan birrii hin baasu. Birrii ofuma isaati haga ta'e irraa qotatee itti dhiisee wanni ija. Isin ammoo osoo itti yaaddanii akka investaraatti namni birrii keessattuu qabdan birrii teessan sanii. Laala amma lafa tana invest godhuudhaaf jechuudha qotee bulaan Arsiidhaa qarshii baay'isee guddoo alatti hin baasu. Yookaan xaa'oodhaan bitee lafa guddoo invest taatu kana jalaa fi hamma gubbaatti invest godhuu hin beekan. Garuu ammoo Kadiir jechuudha keessattuu uummata Arsii jechuudha kan biyya alaa kana jiruudhaaf ammaan tana yaada kaasaa jira. Yaada babbareedaadha kaasaafii jira. Ijoolleen Arsii dhalattootaan Arsii ta'an jechuudha biyya san keessa galanii xaahoodhaa fi maallaqa gannaqanii jechuudha. Invest lafa godhuu taasisan invest godhuu qabanii itti fufa Kadiir. Kun maal jedhama jedhaan? Namni waan itti dhoyte irra dhoyte. Namni waan kana beeke badhaasa qaba. Maalirraa tolfama? Maaliif fayyada? Yoo nu himtan badhaasa qabda. Maqaan isaa maali? Ani waan akkanaa obboleessa kiyya takkaa argee hin beeku, takkaa illee dhagee hin beeku. Kana invest godhanii kan irraa ol baasan sun. Ani maqaa isaallee hin beeku, maalirraa akka hojjetamullee hin beeku. Garuu inshaallah gaafaadhaan dhaqee akkasitti jechuudha hubadha. Maalirraa akka inni oomishamu moo lafarraa qotama waan akka dhakaan na fakkaata. Maali inni, obbo Hadeer? Yoo tolfame maal fayyada? Wanni irraa tolfamu hoo maali? Eessatti argama? Nuuf hima, achi as garagalchi. Kunoo halaalan. Kana laalinni. Kun hundi isa. Itti as qabe kanallee. Kunoo laal. Kun marti isa. Namni beekee badhaasa qabda. Wow, akka maleedha, baay'eedha. Lakki ani hin beeku akka jiru ta'a wanna kana takka argee illee hin beeku waan akkana. Argee hin beeku, obbo Khadiir, maali wanni akkasii? Inshaallah fuula dura akkuma atus jette fiizaa biyya Arsii deemu. Kutannee Finfinnee irraa maaliif soddaallee ammaan tana ati achi keessaa qabna, lafa Arsii tana keessaa si qabna jennee abdanna. Yoonii fi wanna ta'ellee jechuudha nu foosistan kaa, maal taate durba Arsiidhaa laaltaniiti fuula duraadhaaf jechuudha. Nuuf kennitan maaliif nulleen jechuudha akka lafa san dhaynee agarru, akka loon sanii wajjin illee afaan keenyaan jechuudha wajji haasofnee waliif gallu, lafa sanillee akka deemnee iddoolee garaagaraa daawwannu jechuudha. Kana ammoo kan nu godhuu danda'u ati jechuudha. Maaliif kana booda siin qaba waan ta'eef naaf jiraadhuun siin jedha. Egaa hordoftoota keenya.